Viidiyoon kun barataa laalchisa. Barataa yoo taate viidiyoo kana laaltu malee biran dabrin. Barataa yuunivarsiitii, barataa kolleejjii, barataa elementarii illee yoo taate viidiyoo kanas odoo ilaalle biran dabrin. Qo'attee waan takka dubbistee sammuu ta'e keessa qaceellotti akka turtu yoo feete foormulaa kana fayyadamu. When we listen, we remember 20%. When we see something, we remember 30%. When we speak about it, we remember 70%. When we do, we remember 90%. Siniif galuu jira. Yeetii yaada. Hogguu waan takka daawwanne ijaan 20% qofa yaadan. Hogguu waan takka ijaan gurraan dhaggeeffanne, dhiifama. Hogguu waan takka gurraan dhaggeeffanne 20% yaadan. Hogguu waan takka ijaan agarre 30% yaadan. Tanaaf irra guddaa gizee waan akka clip, viidiyoo, movie gizee ilaalle waa hedduu yaachuu dandeenya. Maaliif? Gurraan ni dhageenya 20%, ijaan ni agarra 30%, lameen walii idaane 50% waan ijaan agarre, waan gurraan dhageenye ni yaadannaa jechuudha. Yoo waan ijaan agarre, gurraan agarre san hojiitti hiiknee, yoo dheenee irraa haasoyne, egaa wanni san tahe booda, egaa barsiisaan nu barsiise booda daree irraa gabbaatee yoo irraa haasoyte 70% yaadattaa jechuudha. Yoo waan haasoyte san hojiitti hiiktee, yoo dalagaa takka irratti dalagaan garsiiste, hojiidhaan garsiiste, 90% guutuu ni yaadataa jechuudha. Irra isinii deebi'uuf, foormulaa: hogguu waan takka gurraan dhageenye 20% yaadan. Hogguu waan takka ijaan agarre 30% yaadan. Hogguu waan ijaanis agarre, gurraanis dhageenye dhaynee haasoyne 70% yaadanna. Hogguu hojitti hiiknee, dalagatti hiiknee hojitti hiikuu eegalle immoo 90% yaadanna. Qo'annaa yoo si dhibe, qabxii gaarii galmeessuu yoo feete barumsatti, waan ijaan agarte, waan gurraan dhageete haasa'uu jijjiiruuf yaalii godhi. Sammuu ta'e keessa yeroo dheeraaf siif ture jechuudha. Haasa'uu qofaa miti. 90% yoo yaadachuu yoo feete hojitti hiiki. Adaraa, barumsatti nama rakkina qabu, yaadannoo addaa, yaadannoo irratti nama rakkina qabu, foormulaa kana yaadadhu. Qaceellootti irra deebi'aatii dhaggeeffadha. Waan qoratte, qayyabatte, baratte san qaceellootti memory kee keessatti yeroo dheeraaf akkasii turu si foormulaa isin gargaaru isin biraan geejjeetiin amanaa.